humnoota nagaaf tasgabii uummataa booreessuuf socho'an irratti tarkaanfiin akka fudhatamu ajaja kennuusaa ka komaandi poostii labsii yeroo muddamaa Itiyoophiyaa baase kaleessa gabaasuun keenya ni yaadatama. Ibsa komaandi poostiin baase keessaa tokko mana jireenyaaf teessoo bakka bu'oota uummataa ka bulchiisa naannoo Oromiyaa sabaa Himaalee hawaasa adda addaa irratti maxxansuudhaan humnoonni farra nagaa manneen isaanii deemuu fi telefoonatti bilbiluudhaan doorsisaa jiran jechuudhaan bakka bu'oonnii fi maatiin isaanii nutti iyyatan ka jedhu ture. Kana ilaalchisee akka tarkaanfii fudhatus ibsa sana keessatti eeree jira komaandi poostiin. Qabiyyee ibsa kanaarratti jaallanneen daayirektar Oromiyaa Miidiyaa Neetwork obbo Jawaar Mohaammed as Yuunaayitid Isteets kutaa ministootaa irraa dubbistee jirti. Akkana jedha. Ibsi kaleessaa waa lama agarsiisa. Tokkoffaa sirnichi hammam takka muddama guddaa keessa akka seene waraanni isaatu qajeelfama itti kenname guutuutti fudhatee amma barbaadametti uummata ajjeesaa waan hin jirreef waraana kan doorsisanii uummata haala gahaa ta'een ajjeesaa hin jirtanii daran ajjeesuu qabdan kan jedhuudha. Achuma keessatti ammoo waa'ee paarlaamaa kan kaasan miseensonni paarlaamaa waggaa 26 waan paartiin biyya bulchu itti kennaa ture gaafii tokko malee raggaahisan amma dhiibbaa uummataatiin waan mootummaan barbaadu dabarsuu diduu danda'an jedhamee waan shakkaniif jaras doorsisanii akka labsii sana dabarsan dhiibbaa irratti gochuudhaaf waan godhamnetti fakkaata. Bulchisa naannoo Oromiyaa keessatti bakka bu'oota uummataa namoota ta'an teessuma jireenya isaanii marsariitii hawaasaa irratti baasuudhaan doorsifamaa akka jiranii miseensonnis maatiin isaaniis komaandi poostii fi ibsaniiru jedha. Wanni intarneet irratti facaafame maqaa isaanii aanaa isaan bakka bu'anii fi bilbila isaanii qofa. Kun immoo waanuma sirna dimokiraasii keessatti godhamu qabu. Warri paarlaamaa kun waa sadii bakka bu'u uummata isaan filate heera mootummaatii fi mataa isaanii yookiin immoo sammuu isaaniiti. Kanaaf yeroo seerri tokko wixineen tokko dhiyaatu seera san deeggaruudhaan yookiin seera san mormuudhaan uummanni isaan filate sun seera kana takkaa mormi yookiin immoo nuu dabarsi jedhanii yaada itti kennachuun waanuma jiraati. Kanammoo bilbila isaanii silaa warra gama intarneetiin facaasoo osoo hin taane isaantu ofiishalii weebsaayitii irra kaa'uu qaba ture. San mootummaan sun godhaa waan hin jirreef bilbiloota isaanii maatii isaanii irraa, hiriyoota isaanii irraa, namoota isaanii beekan irraa walitti qabuudhaan maxxansine. Kanas uummanni bilbiluudhaan kabajaadhaan labsii kana akka kuffisan itti dhaamat ture. Mana jireenya isaanii hin kaayamne baay'ee manni jireenya isaanii Finfinneedha jiru. Naannoo san eegumsa guddaatu godhama. Namni mana isaanii dhaqee akkas godha akkas hin godhinaa jechuu hin danda'u seenuu hin danda'amu. Kun waan beekamu jechuudha. Warri achirratti tarreeffaman sun akkuma galmee ifaa yookaan ofiishaal dookumenti ta'ee iddoo biraan jiraachuuf carraan jira miti biyyuma keessa jechuu kooti. Weebsaayitii irra jira bara. Weebsaayitii paarlaamaa Itoophiyaati irraa fuune maqaa san. Abaluu aanaa kana bakka bu'a barnoonni isaa kana kan jedhu qaba jechuudha. Wanni nuti intarneet irra hin jirre yoo jiraate bilbila mobaayilaa isaanii qofa mobaayila isaanii namoota isaan beekan irraa walitti qabneet kan keenye kuni mootummaanuu dursee kaa'uu qaba ture. Bakka bu'oonni uummataan qunnamamuu danda'uudha qaban yaada uummataa dhaggeeffachuudha qaban uummanni gaddaaf gadadoo isaa gammachuu isaa dantaa isaa itti himachuu danda'uudha qaba. Namni tokko Najjoorraa bakka bu'amee Finfinnee oggaa jiru uummata Najjoo miliyoona ga'u san bakka bu'eeti dhimma isaanii isaaniif xabaqaa ta'ee Finfinneetti falma. Imaammata isaanii ta'u akka dabru godha. Wanni isaanii hin taane akka kufu godha. Kanaaf wanni nuti torban dabre kana keessa goone inumaatu waan sirna dimokiraasiidhaa guddisu waan silaa mootummaan sun galateeffachuu qabu jechuudha. Biyya kanatti jaalanne akka beektutti hoggaa labsiin tokko mootummaan baasuu barbaadu koongirasii keessaniif bilbila seenatii keessaniif bilbila jedhame duula. Bakka tokko tokkotti immoo waajjira dhaquudhaan warra koongirasii keessa jiru warra seenatii keessa jiru kunoo labsii kana deeggaraa jedhanii waan gaafataniif akkasumas immoo warri mootummaa Itoophiyaa deeggaran immoo labsii kana kuffisaa jedhanii bilbilaniif jechuudha. Kuni akkaatuma sirna dimokiraasii itti hojjetudha. Ibsichi kaleessa komaandi poostiin ba'ee kan biraa kan inni jedhu bilbila bilbilanii doorsisaa akka jiran bakka bu'oonni uummataa fi maatiin isaaniin dubbatu jedha. Isin immoo warra bilbila irraa deebii isin argattan maayin? Waraabnee jirra hedduu isaa miseensonni paarlaamaa uummanni waggaa bilbiluuf kabajamoo obbo Abaluu Aadde Abaluu ani aanaa kanarraa hin galadhee aanaa san keessan jira. Labsiin kana sababa kana kana ta'eef nu mormaa waggaa jedhamu bakka hedduutti olmoos 200 sadarkaa jedhamutti nuti uummata keenya kan bakka buunee as jirru waan uummata keenya taane hin morminaa labsiin kun sirrii nutti hin fakkaatu jedhaniiti kan dhiyeessaa turani. Kanaaf marii wal tursiisuu tokko hin turre marii walii galtee guddaa qabuudha. Maaliif dhimmi kun irratti miseensonni paarlaamaa tokko illee labsii kana deeggaraa jiran hin jiran.
dhimma wal nama atakaaro keessa galchuuyyuu miti wal sodaachisuuf wal doorsisuu dhiise kanaaf doorsisni tokkollee hin turre jiraachuus hin qabu miseensonni paarlaamaa uummata bakka bu'anii kabajaan kennameefi jira jechuudha. Labsii kana kuffisaa jaamanitti kabajaadhaan kan gaafatamaa jirani. Warri komaandi poostitis tokkoffaa warri paarlaamaa doorsifame jedhanii namni paarlaamaa tokko hin bilbilleef maaliin beeyta komaandi poostiin bilbila hin qabu bakka itti qunnamamuun hin qabu kanaaf soobonni isaan hundeessaa jira. Dhumarratti maal jedha humnooti waan kanarratti bobba'anii faana dhoofne ija seeraatiin tarkaanfiin irratti kan fudhatamu ta'uu beesifnaa jedha. Wanni kun dogongora guddaa fi waan biyya san gara gaagaama guddatti geessu natti fakkaata. Nama ajjeesuun osoo furmaata ta'ee ajjeechan waggoota sadan darbanii furmaata fida ture. Doorsifni osoo furmaata ta'ee wanni waggoota sadan kana keessatti godhame silaa furmaata ta'a. Dhiiga jiksuun dhiiga danfisa malee nagaya hin buusu. Kanaaf mootummaan sun nama ajjeesuu uummata irratti shoorakkaa banuu doorsisa banuu dhiisee gaagaamni political crisis biyya san keessatti uumame. Maddi isaa rakkoo hoggansaati rakkoo ihaadee jedhee isaanummaanuu jala muranii waan qabaniif tokkoffaa ihaadee keessatti furmaata barbaaduu qabanii lammaffaa mormitoota biyyattiisanii kan biyya keessa jiranii fi kan biyya alaa jiran wajjin taa'anii furmaata barbaaduu qaban anammeti kan kana jechaa jiru. Koreenji dugaleessaa OPDO koreenji dugaleessaa BADN kan warra sawwaatu hundumtu walii galanii wal ijaaran maali dirree dimokiraasii biyya kanaa bal'isu qabna banuu qabna kanatu furmaata qaba jedhanii ibsa baasanii jiran eegaa akkas kan taa'u taate. Waraan uummata keessa erganii dirree dimokiraasii dhiphisuuf uummata fixoo osoo hin taane mormitoota wajjin gadi taa'anii gara fuulduraa akkamitti deemna gara dimokiraasiitti akkamitti ceena jedhanii nagaa buusu araara buusutu furmaata ta'a malee lola uummata irratti labsuun uummata kana daran dallansiisuudha ta'a uummataaf waraana kana walitti buusuudha ta'a waraana kanas diiguudha ta'a biyya sanis diigumsaaf gaagaama guddaa irra buusuu ta'a kana hanbisuudhaaf paarlaamaan hiree guddaadha qaba. Labsii kana kuffisuun biyya san gaagama guddaa irraa hanbisuudha dhumaatii uummataa hanqisuudha. Labsii kana dabarsuun uummata keenya irratti murtii du'aa jumlaadhaan dabarsuudha biyyattii sanillee gara qarqara qileetitti gatuu waan taatee fi paarlaamaan hiree kanatti fayyadame labsii kana akka hanbisuun waan qileessu barbaada. Jawaar Mohaammed deebinaa laatteef galatoom. Jaalannetti galatoom. Humnoota nagaaf tasgabii uummataa booressuuf socho'an irratti tarkaanfiin akka fudhatamu ajaja kennuusaa akka komaandi poostii labsii yeroo muddamaa Itiyoophiyaa baase kaleessa gabaasuun keenya ni yaadatama. Ibsa komaandi poostiin baase keessaa tokko mana jireenyaaf teessoo bakka bu'oota uummataa ka bulchisa naannoo Oromiyaa sabaa himaalee hawaasa adda addaarratti maxxansuudhaan humnoonni farra nagaa manneen isaanii deemuu fi telefoonatti bilbiluudhaan doorsisaa jiran jechuudhaan bakka bu'oonnii fi maatiin isaanii nutti iyyatan ka jedhu ture. Kana ilaalchisee akka tarkaanfi fudhatus ibsa sana keessatti eeree jira komaandi poostiin. Qabiyyee ibsa kanaarratti jaallanneen daayirektar Oromiyaa Miidiyaa Neetwork obbo Jawaar Mohaammed as Yuunaayitid Isteetsi kutaa ministootaa irraa dubbistee jirti. Akkana jedha. Ibsi kaleessaa waa lama agarsiisa tokkoffaa sirnichi hammam takka muddama guddaa keessa akka seene waraanni isaatu qajeelfama itti kenname guutuutti fudhatee amma barbaadametti uummata ajjeesaa waan hin jirreef waraana kan doorsisanii uummata haala gahaa ta'een ajjeesaan jirtanii daran ajjeesuu qabdan kan jedhuudha. Achuma keessatti ammoo waa'ee paarlaamaa kan kaasan miseensonni paarlaamaa waggaa 26 waan paartiin biyya bulchuun itti kennaa ture gaafii tokko malee raggaayisan amma dhiibbaa uummataatiin waan mootummaan barbaadu dabarsuu diduu danda'an jedhanii waan shakkaniif jaras doorsisanii akka labsii kana dabarsan dhiibbaa irratti gochuudhaaf waan godhametti fakkaata. Bulchisa naannoo Oromiyaa keessatti bakka bu'oota uummataa namoota ta'an teessuma jireenya isaanii marsariitii hawaasaa irratti baasuudhaan. Doorsifamaa akka jiranii miseensonnis maatiin isaaniis komaandi poostii fi ibsaniiru jedha. Wanni intarneet irratti facaafame maqaa isaanii aanaa isaan bakka bu'anii fi bilbila isaanii qofa kun immoo waanuma sirna dimokiraasii keessatti godhamuu qabu warri paarlaamaa kun waa sadii bakka bu'u uummata isaan filate heera mootummaatii fi mataa isaanii yookiin immoo sammuu isaaniiti. Kanaaf yeroo seerri tokko wixineen tokko dhiyaatu seera san deeggaruudhaan yookiin seera san mormuudhaan. Ummanni isaan filate sun seera kana takkaa mormi yookiin immoo nuu dabarsi jedhanii yaada itti kennachuun waanuma jiraati. Kanammoo bilbila isaanii silaa warra gama intarneetiin facaasoo osoo hin taane isaantu ofiishalii weebsaayitii irra kaa'uu qaba ture. San mootummaan sun godhaa waan hin jirreef bilbiloota isaanii maatii isaanii irraa hiriyoota isaanii irraa namoota isaanii beekan irraa
walitti qabuudhaan maxxansine kanas ummanni bilbiluudhaan kabajaadhaan labsii kana akka kuffisan itti dhaamaa ture. Mana jireenya isaanii hin kaayamne baasawwee manni jireenya isaanii Finfinneedha jiru. Naannoo san eegumsa guddaatu godhamaa namni mana isaanii dhaqee akkas godha akkas hin godhinaa jechuu hin danda'u seenuu hin danda'amu kuni waan beekamu jechuudha. Warri achirratti tarreeffaman sun akkuma galmee ifaa yookaan official document ta'ee iddoo biraan jiraachuuf carraan jira miti biyyuma keessa jechuu kooti. Weebsaayitii irra jira bara weebsaayitii paarlaamaa Itoophiyaatti irraa fuune maqaa san abaluu aanaa kana bakka bu'a barnoonni isaa kana kan jedhu qaba jechuudha. Wanni nuti interneet irra hin jirre yoo jiraate bilbila mobaayilaa isaanii qofa mobaayila isaanii namoota isaan beekan irraa walitti qabneet kan keenye kuni mootummaanuu dursee kaa'uu qaba ture bakka bu'oonni ummataan qunnamamuu danda'uudha qaban yaada ummataa dhaggeeffachuudha qaban ummanni gaddaaf gadadoo isaa gammachuu isaa dantaa isaa itti himachuu danda'uudha qaba namni tokko Najjoorraa bakka bu'amee Finfinnee ogaa jiru ummata Najjoo miliyoona ga'u san bakka bu'eeti dhimma isaanii isaaniif xabaqaa ta'ee Finfinneetti falma imaammata isaanii ta'u akka dabru godha wanni isaanii hin taane akka kufu godha kanaaf wanni nuti torban dabre kana keessa goone inumaatu waan sirna dimokiraasiidhaa guddisu waan silaa mootummaan sun galateeffachuu qabu jechuudha biyya kanatti jaalanne akka beektutti hoggaa labsiin tokko mootummaan baasuu barbaadu koongirasii keessaniif bilbilaa seenatii keessaniif bilbilaa jedhame duula bakka tokko tokkotti immoo waajjira dhaquudhaan warra koongirasii keessa jiru warra seenatii keessa jiru kunoo labsii kana deeggaraa jedhanii waan gaafataniif akkasumas immoo warri mootummaa Itoophiyaa deeggaran immoo labsii kana kuffisaa jedhanii bilbilanii jechuudha kuni akkaatuma sirna dimokiraasii itti hojjetudha. Sichi kaleessa komaandi poostiin ba'ee kan biraa kan inni jedhu bilbila bilbilanii doorsisaa akka jiran bakka bu'oonni uummataa fi maatiin isaaniin dubbatu jedha. Isin immoo warra bilbila irraa deebii isin argattan maayin? Waraabnee jirra hedduu isaa miseensonni paarlaamaa uummanni hoggaa bilbiluuf kabajamoo obbo Abaluu Aadde Abaluu ani aanaa kanarraa hin galadhee aanaa san keessan jira. Labsiin kana sababa kana ta'eef nu mormaa ogaa jedhamu bakka hedduutti olmoos 500 jedhamutti nuti uummata keenya kan bakka buunee as jirru waan uummata keenya taane hin morminaa labsiin kun sirrii nutti hin fakkaatu jedhaniiti kan dhiyeessaa turani. Kanaaf marii wal tursiisuu tokko hin turne marii waliigaltee guddaa qabuudha. Maaliif dhimmi kun irratti miseensonni paarlaamaa tokkollee labsii kana deeggaraa jiranii jiran. Dhimma wal nama atakaaroo keessa galchuu iyyuu miti wal sodaachisuuf wal doorsisuu dhiisii kanaaf. Doorsisni tokko illee hin turre jiraachuus hin qabu miseensonni paarlaamaa uummata bakka bu'anii kabajaan kennameefii jira jechuudha. Labsii kana kuffisaa jaamaniif kabajaadhaan kan gaafatamaa jiranii. Warri komaandi poostitiis tokkoffaa warri paarlaamaa doorsifame jedhanii namni paarlaamaa tokko hin bilbilleef maaliin beeyta komaandi poostiin bilbila hin qabu bakka itti qunnamamuun hin qabu kanaaf soobonni isaan odeessaa jiran. Dhumarratti maal jedha humnooti waan kanarratti bobba'anii faana dhoofne ija seeraatiin tarkaanfiin irratti kan fudhatamu ta'uu beesifnaa jedha. Wanni kun dogongora guddaa fi waan biyya san gara gaagaama guddatti geessu natti fakkaata. Nama ajjeesuun osoo furmaata ta'ee ajjeechan waggoota sadan darbanii furmaata fida ture. Doorsifni osoo furmaata ta'ee wanni waggoota sadan kana keessatti godhame silaa furmaata ta'a. Dhiiga jiksuun dhiiga danfisa malee nagaya hin buusu. Kanaaf mootummaan sun nama ajjeesuu uummata irratti shoorakkaa banuu doorsisa banuu dhiisee gaaga'amni political crisis biyya isaan keessatti uumame maddi isaa rakkoo hoggansaati rakkoo ihaadeg jedhee isaanummaanuu jala muranii waan qabaniif tokkoffaa ihaadeg keessatti furmaata barbaaduu qabanii lammaffaa mormitoota biyyattii sanii kan biyya keessa jiranii fi kan biyya alaa jiran wajjin taa'anii furmaata barbaaduu qaban. Anammiti kan kana jechaa jiru. Koreen dugaleessaa OPDO koreen dugaleessaa BADN kan warra sawwaat hundumtuu walii galanii wal ijaaran maali dirree dimokiraasii biyya kanaa bal'isu qabna banuu qabna kanatu furmaata qaba jedhanii ibsa baasanii jiran eegaa akkas kan taa'u taate waraan uummata keessa erganii dirree dimokiraasii dhiphisuuf uummata fixoo osoo hin taane mormitoota wajjin gadi taa'anii gara fuulduraa akkamitti deemna gara dimokiraasiitti akkamitti ceena jedhanii nagaa buusuu araara buusuutu furmaata ta'a malee. Lola uummata irratti labsuun uummata kana daran dallansiisuudha ta'a uummataaf waraana kana walitti buusuudha ta'a waraana kanas diiguudha ta'a biyya sanis diigumsaaf gaagaama guddaa irra buusuu ta'a kana hanbisuudhaaf paarlaamaan.